Asitti waraana kan jiru. Gartanii isin asitti gartanii kanas asitti. Waan isaan galcheef isaan booda isaan gaafadha haadha naa fida. Laala waraana kiyya. Warri waraana kiyya gartan nan arrabsina. Warri hin argina nan arrabsu. Warri waraana kiyya gartan nan arrabsina. Warri akkasii komentii jalatti na arrabsitan sun bakki isin jirtanitti isinitti dhufuun oola. Tana gaafayya. Aanee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya eegaa jirra jirtu isiniin jecha nu dhufeetiin jira. Akkasumatti aanee maalirraan jirta warri jettan aaneen ifiifuu akka isaan na godhanii na biraa kutan agartanii. Isin warri na hordoftan mee gizee waan naan jettan gizee waan naan jettan keessatti ilaaladhaa waan naan jedha. Annan gubadhee naani akkana godhutti jira malee an akkanumatti nagaa fayyaanii akkana godhutti hin jiru. Akka isaan na godhanii na biraa kutan gartan intala san natti bite inni an quban qabu maallaqaan natti bite. Intalti natti bitamteet. Uff, laa ilaaha illallah. Akkasitti kunoo akka isaan na godhan agartanii akkan ilmaan guddifatan hin dandeenye na godhaniitti akkan dalagatan hin dandeenye na godhanii akkasitti hidhanii na kaayanii na biraa kutan. Amma akka isaan na godhan san rabbiin numa jaalata. Hayyee aaneen ijoollee guuratee kute. Guuratee kuteen ijoollee isaa. An akkamiin ta'a? Hin dhale ilmaan kan dhabee jiraachuu nan danda'a? Hin danda'u. Fuutee kutteen intalti. Intala isaa inni natti bite maallaqaan natti bite malee isaa naateen dhufne intalti. Natti bitee maallaqaan. Akkasitti dhuftee kun akkasitti guyyaa meeqas bultee akkan na dhaabdee na qabdee na sossobdee aanee sana bitite. An ammallee taatee aanee yoo inni na dhiise numaan dhiisa yoo inni na dhiisuu baate hin dhiisu ammallee. Isin warri komantii jalatti maal maal naan jettan garuu ifirra dhaabaa laala. Ifirra dhaabadha laala warri komantii jalatti waan naan jettan suni takka naatiin isiniin ja'a kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa. Mee aartanillee akkatti waan feetan naan hin jeenaa. Akkatti aartanii waan gartan naan hin jeename. Anillee bakkuma na buttee akkana na godhutti jirtu jira. Ani kananillee natti jabaattee tuman akkana godhutti jira malee an jaaladheetii miti dirqamaan na goosisutti jira. Ammallee ilmaan guuratee kutee an ammallee jalaan hafu. Bakka inni dhaqetti barbaadettiin itti dhaquu ta'a. Ilmaan guuratee kutee jee hin dhiisu. Fi wayyaa itti dhiisu bittaa waan akkanaatiin isin jaa. Qaadira irratti jirti. Yogguun gadiin ciisee jee qaamni kun akka na dhukkuba akkatti hidhanii na tumanii agartan akka isaan itti hidhanii na tumanii. Amma qaamni kun guutuun akkana na dhukkuba haakiman dhaqa jeetiin deemee dhaquu dadhabe namni haakima na geessu illee hin jiru namni bira hin jiru. Akkanaati. Mee namni akkamitti ishiin dhalaadha fira dhaabdee laaltu akkamitti akkana na gooti. Aanee akkamitti akkana gootaa aanee ilmaanii wajjin akkamitti akkana gootaa jaarsi kiyyalleen kaanee barbaada kooti ni dhabame. Ni kajibdi jaarsi ishiidhaa mana jira. Mana jira jaarsi manatti galee quba qabdi. Ilmaan bira jira jaarsi. Ilmaan bira jiraa quba qabaannu as teesse hagasu. As teessee aanee sana akkasitti fuutee kutteen. Jaarsi mana jira. Anaanee itti fuudhu adeemtu natti fakkaatti ishiin. Shakkiidhamu. Akka anaanee itti fuudhu adeemtu na fakkaattee akkatti as dhuftee bar torbee takka geesse na bira turtee bar. As dhuftee akkasitti na bira turuun ishiidhaa sunu. Egaa akkuma ilaaltanii gartan kana an ammallee aaneen bakka fedhe dhaqullee na jalaa hin bahu hin bahu hin dhiisu hin dhiisu anaanee. Aanee dhiifteettanii hin yaadina inuma hin dhiisu anaanee. Intalti wanni ishiin fuutee achi geessitee waan ishiin geessiteef san hin beeku. An dhaqee baree waan ishiin achi geessiteef san dhaqee baree aanellee fuudhee manatti galchuun qaba. San dide taanan irratti hin daawwala mana ishii mana nan dhufaa kaaratti na fuudha dan jedhani san didan taanan akkaan itti fuudhu naaf beeka. Ani dide taanan. An ishii takka ishumaa silaa duraan ishiin an galchuun juudhaa ka'eewu takka ishumaa. Ishii waan ishiin qopheeffattee aanee dhuftee ilmaanii wajjin akkasitti aanee wajjin na tumtee na hiitee na hidhanii wajjin na tumanii aanee fuutee kutteef sanuu hin beeku. Dhaqeetuma baruu qabaa manuma ishii san keessa. Takki hawattaa na fuudhii hin juuniu. Warra beekuun qaba maaliin godhaan rakkaddaa kottaa na fuudhi. Dhaqeetuman huluma itti dhadha'uu qaba. Ana balullee hin jiru. Huluma itti dhadheetuman numa banaa jaan qofa. Takka naati akkasitti manatti itti dhaquudhaaf ta'a. Isin warri na arrabsitan mee maaliif na arrabsitan? Aaneen kun jaarsa kiyya na fakkaatti. Aaneen jaarsa kiyya bakka fedhetti illee hin dhiisu hin dhiisu kam na gootan hayyee. Hayyee kam na gootan hin dhiisu aaneedha. Eessarraa laaltan hin dhiisu jaarsa kiyyaa barinni. Aaneen kun jaarsa kiyyaa an bakka fedhe dhaqullee jalaa nafu. Haga tana duraa na dhossee na shawwadee na dhossaadhaan waan fedhe dalagee ammaan tan argee hin shawwadamu amma lammata deebi'ee. Lammata deebi'ee hin shawwadamu nallee dhossee dhossaadhaanillee waan takkallee dalaguu hin danda'u hin danda'u. Alhamdulillah ammaan tana waa meeqa baradheetiin hin jira waa meeqallee argeetiin hin jira aaneen bakka takkallee hin dhaqu ammaan tana. Asuma taa'eetiin achitti waan inni itti jiru san arga akkam qubaan qaba akkam waan inni itti jiru waan inni sa'aa tana keessa itti jiru illee nin arga akkam ammaan tana asuma taa'ee arguttiin jira. Ani ifiif illee arguu baadhu kan agarsiisu jira. Ifiif illee garuu nin arga. Takka naati isin garuu warri na arrabsitan kun mee maal taatanii na arrabsitan? Maaliif na arrabsitan jaarsa kiyya jettanii nan arrabsina? Jaarsa kiyya yoon fedhe akkaan fedhe godhuudhaaf mirgaan qaba. Ilmaan irraa qaba abbaa mana kiyyaati. Ilmoo wajji qabna. Innillee akka fedhe na godhuu ni danda'a. Anillee akkaan fedhe godhuu ni danda'a. Akkaan fedhe godhuudhaaf mirgaan qaba. Woma nama galchuu hin qabu. Isin warri na arrabsitan waan na arrabsitaniif isin warri na arrabsitan isin gaafatu oolaa tana wallaalna isin warri komantii jalatti na arrabsitan. Maaliin isin godhee na arrabsitan? Anaan jaarsa kiyya kan akkana godhutti jiru abbaa ilmaan kiyyaati maaltu isin galcha isin dakalaa isin galcha. Naaf yaadee jidduu namumaa hin galchu. Isinumaa hin galchu. Maalumaa isin hin gaati. Fannisee yoon jalatti qabee illee isin hin galchu ani. Takkanaatiin isin hin jaa. Mee ammaan tan isin. Egaa inabilleen ta dhuftee asii aanee fuutee qottu isin illee intala dhalaate jechumaafin tiise. Dhalaadha irraan tan isin garuu ani taatee ani illee dhalaadha. An kanumaan dhalaa kana matuma kiyyaan ol ka'eetuma waan hin godhuu deemu tana ifumaaf godhutti hin jiru. Ni beektaa kana ni beektanii kanaa godhuu jira malee ani fiitija hin godhu waan kana. Takkanaati turte eefas dhufte irra torbee takka birallee kutte na fakkaatti ishiin saniifuun aanee waan akka dawaadhaa takka akkatti itti faffacaasaa aanee fuutee kuttee anuma bira asuma nan laaleetuma argu. Garuu taatee sababaa sani ishii wanni itti dhiiseef intala dhalaatii haa manattis deebitu mi'aana kana bakka feete geessitu na jalaan baatu jeetuun itti dhiise. Hayyee sababaa tan ta'e jaarsi kiyyalleen osoo aanee barbaada deemuu badee dhabamee jettee garuu ni kijibdi jaarsi taatee jaarsi ishiidhaa sun ni kijibdi. Mana jira ni kijibdi. Ilmaan keessa jira jaarsa ishii arra jaarsi ilmaan keessa jiraachuu baate ishiin dila kana marra ni teessi hin teessu. Hin teessu garuu ishillee hin dhiisu. Inni billee hin dhiisu. Dura aanee isa waan ishiin asii fuute fadda baafadheetiin achi booda naaf ishii waliif teenya. Takka naatiin isin jaa mee isin maaltu isin galche? Maalumaa isin galche uume isin warri kanumatti komentii jalatti na arrabsitan. Na arrabsuun qabdanii isin jaa obboleeyyan kiyyaa. Arra isin warri akkasii komentii jalatti na arrabsitan sun bakka isin jirtanitti isinitti dhufuun oola. Tana gaffayya. Aanee laalaa mee waraana kiyya. Laalaa waan asitti waraana kiyya. Gartanii isin asitti gartanii kanas asitti. Waan isaan galchee isaan boodan isaan gaafadha haadha naa fida. Laalaa waraana kiyya. Warri waraana kiyya gartan nan arrabsina. Warri hin argina nan arrabsu. Warri waraana kiyya gartan nan arrabsina.